Mo'amteerta. Mo'amuu keef sababni hin barbaachisu. Gana sababa tarreessuu gaafa jalqabdu mo'amte. Kuftee ka'uu keef, giddugala ta'uu keef, duubatti hafuu keef sababa tarreessuun hin barbaachisu. Sababni tarreessitu sun bu'aa fiduu qabdu sana siif hin fidu. Yeroo eegee guyyaa lakkaa'aa sababni dhiyeessitu biddeena siif hin ta'u. Jireenya kee hin jijjiiruudhaaf, sababa dhiyeessuudhaaf amma dadhabdu itti gaafatamummaa fudhadhuutoo tarkaanfii fudhachuudhaaf qophaa'i. Sababnii fi ibsi har'aa kee boru gaabbuu irraa si hin baraaru. Sababni si hin amansiisne namootaaf dhiyeessuun wanti jalaa baatu hin jiru. Abjuu kee si malee namuu siif hin jiraatu. Kaayyoo jiraachaa jirtu kana namuu filee siif hin kennu. Hunduu itti gaafatamummaa keetiif kee qofa. Itti gaafatamummaa kee battaluma dhiibduun bu'aas ofirraa dhiibaa, milkii jalaa baqachaa, gammachuus tuffachaa akka jirtu beeki. Eeyyeen namni jireenya xumura hin qabne jiraatu hin jiru. Hunduu xumura qaba. Sababeessaa taates ta'uu baattes umuriin kee ni deema. Sodaataa taatee ta'uu baattee hanga si fayyamame qofa jiraatta. Har'as borus jireenya kaleessa jiraatte jiraachuu ni dandeecha. Garuu dhuguma fedhiin kee isa jiraachuudha kan jedhu gaafidha. Dhimmichi waa'ee xaarii, dadhabbii yookaan waa'ee jabaatanii hojjechuu miti. Dhimmichi waa'ee fedhiiti. Xiqqaadhaafis guddaadhaafis sababa dhiyeessaa of waliin tapha hin taane taphachaa jiraachuun fedhii kee yoo ta'e itti fufi. Namuu fedhii kee irraa si siqsuuf kan dhufu hin jiru. Garuu sababni akkasii hin baasne yoo amante ammuma sababoota kee awwaaluu qabda. Ofiif jettee, fedhii keef jettee, jaalawwan keef jettee sababeessaa ta'uu dhaabuu qabda. Itti gaafatamummaa fudhadhu goota ta'e. Filadhuu deemi, murteessi godhi. Bu'aan kamuu filannoo kee duuba jira. Warra sababa barbaadanii fi yeroo hundaa sababni jira. Sababeessaa hin ta'in. Maatii koo hanga ammaatti waan waliin turtaniif galatooma. Viidiyoo biraatti hanga wal agarruutti nagaa naaf tura. Bye.